Kenya wali mitire Oromo wali makama hayuna kala kuni boga fadu bolu jirata jennani Ega janatama kabajamu Ugarabbi ani ogo lejechuuni barbaadu wala begiya keessa daddara bayyana nama lafa dhufanta'anii aartii uummata Oromoo irratti sirba kanaatti moodhatu ni kenna itti fufa ammaa fi gawaanni kun faarannaan itti hojjete kuma gowwaatamaan ammaan jiru kana torbaatama kana jedhani kun immoo waan xiqqaadha kuni waan xiqqaadha akka carraa ayyaana kanaaf asiifatti haala mijeessaa waan turreef waan tokko keessatti turre malee gargaarsi keenya itti fufanaan jedhanii kallattii isaanumatu naa dabarse waan ta'eef irra deebi'ate ammarree kantiibaa kabajamoo keenya shooma gurmaa'ina kennaafi waa baay'eetu jira egaa kanattaan sodaan waa baay'eetu jira Itomurre ammarree kanattaan sodaan garuu sirbi kantiibaa yookiin magaalaaf kanaaf qopheessine maakaa jedhu sun egaa isaanis keessumaa hedduu qabna borbirreessa waan jedhaniif kallattii sirba magaala kanaaf hojjetame faaruu kana jalaa isinii jedha garuu hamileen jiru. Waliisa warraa hamileen kennaame hamileen soobe indeessaa muuziqaa kan ta'e sifan istiidiyoo kan tammira hojii isaa faana wajjin inni irra kiboordiistiin keenya jidduutti argama hamileen kennaaf kiboordiistiin keenya maal hamileen qaqqaba isa biyyaa aarsaa hedduu kaffalee irratti qaqqabee kan uummata libaasa jechuudha. Saba turtii keessa walumaan walitti deebi'e. Namni biyya isaanii kan gaarii hojjetu gammadee jiraata illee rakkatu nama oomishee saba isaa jiraatu humna jijjiiramaa kan dhugaa hojjetu abboonaa dhugaa yaada shoomaa dhimmaa waan gaarii hojjetu natummaa daa'imaa fattuun yaawii akkanaa diidamaa bakka yaadee rabbii yaada hundumaa. Bakaya de rabisi yaga mutana Ani dukami minara daga Ummata jalala ummata nagaya Sadabi zalami nasiti waga Harabi borule makudanda Wali koko dina apando koda Eto kontima gada nagaya Yoje de nami bakaya dega Yoje de nami bakaya dega
hamle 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 sa bera egaa seenaa irra miidiyaatu jedhee